Eegalee dhugattuu dhiirtii nama namtuu kiyya tokkollee mokkorime. Onnee keessatti nama jaalladhan. Onnee keessa nama jaallachuu hin jirtu. Ganama galgala jaalladhu ganama ofirraa udaan shaayii abbaa kiyya. Akkumaan seer keeniin suuraan ta'e onnee na seentee dirqamna goote. An onneen fi miimooriin kaan billeen gootee haarinne. Miidhamte sumaani. Amma osoo hin baaniin deemu jira Oromiyaa maali? Siingaluu kanaa rakkamaa godhume. Abbaan seeraa naa asuu baatee akka akka deeggartaatti abbaan seeroon ijoollee bilbilee isii hojii fayyadamu. Akkana kanaa seesuma harkatti dhiiroo. Abbaan isii bilbila ijoollee. Hello. Oh maali hangaan bilbila kuma takka sirra bilbilu. Faazarii kee jira jee qe'ee teessan dura bar as bulee bar osoo si'echa as gumee gadi deemu maali akkana mallaa akkana na ilaa kaastee bilbila hin dhufinnaan hin jettu akkanarra. Baay'ee dhufee kun silaa duraan jira. Hayyaa ammas gabbaastee nan teessin gaa abbaan kee ni beektaa kaa duree namarra bu'a. Silaa dhufee. Hayyaa hayyaa. Baay'ee ana yoo naan. As turii bar mana keessan duroo ilaa sa'a meeqa hoo si jeetu as dura abbaan keetti sodaa ammaas akkaan ol hin seenne har'a abbaan kan jiruun sa'a. Oo garuu akkaan si malee tokko hin jaalanne ni beektaa akkaan inni irraa si qofa jaalatu namni takka akkaan hin qabne ni beektaa ammaa kana natti fitame. Laaltu garte garuu hangaan si jaaladha namaa fi rabbi beekaa garuu akkana natti hin taphatinaa. Amma guyyaa biraa si barbaada. Haya. Ayyaa ayyaa naa ture. Garuu biyya keessan hangam takka amantee xiqqoo wajjin jiraatu jiru. Parsantii dhibbarraa dhibbatti lamanii jira. Akkami amantaa? Si malee hin qabu. Sandii afaan badiiraati. Ayyaa anis mee hiyyeessa dhibbatti lamanii jira. Namanii hin malatti anni. Mee hangam takka amantaa hin dandeenye. Parsantii dhibbarraa dhibbatti. Mee bilbila isaanaa kan hin jannatanaati. Hello. Hello. Daandii kun. Oh. Nagaa. Nagaa wallahi fayyaadha. Maali ni badde? Dubbanni anumaa guuteeni. Akkam? Ay garuu sun beekne eenyusa? Akkamiin na wallaalte? Sun beekne dhugaa rabbii eenyu karaa deema. Bilbilli naa haaree na Ayee bilbilli haaree too san siif haaree amtee haa wal barraa rakkoon qabu. Ay jechuun gaa wal barramaa rakkoo qaba kanaaf jetteeti. Eenyu sin jaal? Sumayyaa naan jaal. Sumayyaa sin jaal. Anilleen maqaan kiyya Hadiidha. Yoo wal barnoota gaarii. Wal barnoota gaarii maal garuu nama sagaleen kee baay'ee tasneetti. Baay'ee tasneetti eessarraa garuu? Oromaasiiti. Anuu garuu dhugaa rabbi anuu akkana bakka wallaahi Yoo ta'e jaalallee fi jaalatee hiikkate dhuftee irra dawwalte. Hangam takka geessan eegaddee hiikkatte. Warri malee ji'a lama akkas kinnee jirraa garuu ammaan tana anumaa kana barbaadu jiru dhuftee seentee namaatu waan gaariidha wal garraa ijaanis ogarrii hojjaa seenaa kan. Rakkoon. Ati jaalallee hin qabdu mii? Bakka an jaalallee anillee jaalallee hin qabu hiikeetiin jira isii waliin jirra isiillee na dhiistee jirti. Bakka amma akka malee shaayannee walii galla heerumaafuu zaata nana dhuftee bakka. Bakka wal garra haa heerumaafuu na dhuftee bakka wal garra waa hundaafuu bakka wal garree hojjaa soofne annam takka hin qabu ilaan gaarraan tanaa lafaan jira hunoo lafee irraa bu'ee. Ayyee ayyee. Ayyee sa warra haarii takka harkadhe fa'a. Agarsiisuun qabatan. Isuma. Akkana jeettoo. Isaa miti walleen dogoggoreensa. Bilbilli harmaami. Hayya. Ana mallee nama nu qoy fuulaanin itti erga. Rakkoon qabu ni dhaqa. Mee galee dhugattuu dhiirtii nama namtu hiyya tokkollee makkorme. Maali lakkoofsi haariini? Ajaa'iba ajaa'iba. Ani inni jeetiin egaa kan biraa dawwal. Ayyee. Hello. Hello. Akkam nagaya fayyaadha? Nagaya fayyaa alhamdulillah akkam yaade? Nagaya. Sagaleen tee naarii garuu sin beekne. Ayyee sagaleen tiyya siif haarii taatus wal barra haaroo koo qaba. Waay ajaa'iba haarii ammoo an duruun wal baree taa'u jira yaaboo eenyu siin hajaanoo? Maqaan kiyya si malee naan jaa. Si malee. Maqaan keetuu nama dhiba si malee. Eenyu si baase garuu abbuma keeti? Ee abbuma kiyyaan naa baase. Akkumaan seerkeeniin suuraan ta'e onnee na seentee dirqamna goote. Ayyaa onneen tiyya duraanuu miidhamtee jirti. Ani onneen qabu sombaanin socho'u jira. Rifeensi mataa tokko tokko nabee jira. Onneen takkittiin qabu miidhamtee jirti kanneetiin jira. Sombaanin socho'a. Rifeensi mataa kiyya miidhame laala kan tokko tokko beetiin deemu jira ani beeku. Anaa miti wallee kabiraati sanii. Kiyyaan kee kana jalatti naan jedhu. Maal? Onoolaa kiyya haniin duraan amanamaadha jee yaadu. Amanamaa miti tahee haatiin amanameettu kunoo amaname. Garuu akkamitti amaname? Hunnoo nagartu waan inni naan jee. Eega akkas eegaa itti fattanteefuu gana amanuu hin qaba. Akkama har'a dura dhiira amanaan turre. Ani gana gana dhiiruma waan ta'eef nama nu. Taate san suuraan xiyyaa miti. Ani eenyu abbo onnee lamaan qaba moo ajaa'iba tun tun tanuma addaatiyu. Hoo hin taane. Hello, qaalii namaa eessa jirta har'a? Siin barbaadu jira. Si arguun hin danda'aniin dhufa. Hayya. Dhufee aniiki. Insi eegaa nabdiin kutuu si malee hin fedhu amma dhumaattu. Kootu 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 anaaf jedhi kootu si malee jireenyaa dacheen na mijootu. Kootu maaloo kootu as kootu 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 anaaf jedhi kootu si malee jireenyaa dacheen na mijootu. Yeroo hangammaan dura si amanaan turre har'a itti takkaan si amanee eegale. Oromiyaa waay Oromiyaa. Onneen tiyya ilaali. Dhugaa Oromiyaa siif hin himan. Akkuma ati jiituu basheetti onneen tiyyaa siin jiitee basheetti waan taateef. Ani onneen tiyya miimooriin kaan dilleet gootee harinne. Miidhamte sumaani. Amma osoo hin baaniin deemu jira Oromiyaa maali? Siin galuu kana haala akkamaa godhume? Ayyee bakka har'arraa eegalee naaf gale. Akkasii haa. Kana boodas akkuma muka xixiqqaa bikkoo qottee na dhaabde kana guyyaa ati hojjetteen dhufa waan takka na yaadin. Ayyee. Ayyee bakka boonii jarjaraan dhufe faazariinis mana jira. Aha manaa si eega? Ee manaa ni eega. Wallaahi jee. Uumaa rakkoon qabu aan duraanis bikkuma ati na dhaabde tanaan jira asumaan jira kun asumattiin si eegaa waan takka narraa yaadin duba siin shanyaamu. Haa rakkoon qabu niin deema. Haya bakka Oromiyaati. Hankeetuma waan takka hin yaadin. Ayyee. Nagii hangalee asumaa hin dhaabbadhee si ilaala malee. Booda akkamiin godhee akkanumatti hin dhiisu? Hayi maal dhiisa? Hayi bakka akkamiin godha kun akkuma ta'e agarsiisani. Hoommas dhagaa tokkotti ilaalla. Hayi ni akkam goona jedhe. Qaamaan wal agarreetiin achi booda yoo inni nama qajeelchaa ta'e qajeelfattee yookiin firraa dhiista. Hayyee hafe jedhe. Akkas goona hayyee bakka. Hayyee galee dawwaleetiin isin yaa. Yaanni. Hello. Akkamiin nagaya? Ayyo alhamdulillah. Maali biyya dhiyoo wal agarreetti wal arguu hin dandeenyu? Ayyee mana keenyaan jira kottaa. Kottu waluma duraan jira. Ayyee. Ayyee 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 ayyee. Awo saahiba kiyya. Maal asii godhu jirta saa? Awwa Kadir. Awo jirtaati. Nagayaame. Maali asuma jirta guyyuuti? Awoo yaa boleeto gaaraan irra iraami wayin akka keetii yaa bolo akka saree. Maali michoo takkitti tana amata guutuu bara amata akka nuti nam shanitti jaalanna maali michoo takkitti naachi as teessu osoo as teessi warra akka dhagaa bu'uuraa dandooyitee bara. Yaa obboleessa ati danda'uu booda hudduu suduuda na baaftee odoo hin taa'u maaliif gaaraan irra jira? Hudduu suduuda si baaftee maal maal arabdan naan ammoo arra duruun takka kalee shaa godhe arra biraatiin shaa godhu deema akka keetitti dhagaa bu'uuraa taatee asitti dandooyiteeti booda siidaa siidaa malee maaltu hafa asitti. Aboo laal jaalaltii qarshii miti haa? Yoo mucaan sana heerumte anaa fi mandara guutuun dhufnee dhagaa bu'uuraa siidaa bu'uuraa siidaa amnee asitti waan biraan qabdu. Waan siin galiin jira na dhagaye. Maaltu waan galiin oola shaajii addunyaa irra ta'a. Jaalaltii qarshii miti ta mootummaa hojii jijjiiran. Jaalaltii. Aboo fireen laal firraa jijjiirtu fireen deemtu. Kanaaf jettee ifin shawwaniin tanarratti haa. Uffata jira. Aan garuu tanii siin jiru. As osoo teessoo asi duute booda siidaa akkasumas siidaa malee wareegam mucaan tosii biraa heerumte ati siidaa wareegamaa siidaa malee waan takka nurraa Uffata jira. Alaa mana jiitii dhalaa waan jaala duutee min dhalaa nuti laa garaa keessa jaalannee ganama birraa utuu annasaa. Siin beeka deem. Bate du'aa gandarra joore. Uummanni bar sodaate dhibaa baladhii dikee namaa hundarra dhaabbattee dhalaa barbaadde. Hayyaa siin beekuti. Hayyaa siin beeku asitti booda timaantiin tortoratee asitti. Deem bootee tana hin dhagu. Tortoree fakkaata. Magan bootee tana. Jiraan saasii. Sumasa. Ana Ayyaa. Fayyaadha. fayyaadha. Kana. Maali bar ganda keessan takka takkatti hin beekan ganda kana mana manatti hin beekaati akkana mana keessan hin beekne maaliif maal wannan irra jirti. Ana duba akkamittiin beekan bee? Haa jechuun siin beekaa bilbiluma keetiin hin qabne malee amma fuula duraanis fuula kana kana wal garree baga rabbi waliin natti digaa jaalatee barga akkaan toora beekin eegaa guyyaa siin wal bareerra ija takka cufadhee takka arrafu jiraata. Dhugaa rabbi ati garuu naan beekne isaa ilaalaa. An barsiisi suma qofaan eeggadha. Ati wallee kana waan nama biraa qabdu tokko ne addaan shakkiin jiru suma qofaan eeggadha. Ammaati dhugaan nama jaallatu qabu. Nama jaalladhu nam takka baatii lama dura olii inni sitti inni arraa miti barsiisni maa waan takka dhamni takka jiru kun qabu mucaa takkaan jaalladha ture sanuu biyya biraati wal dhiisni amma bakka suma qofa bakka hammatanii eeggadha. Akkasii yaa. Akkasii miti bar obboleettii obboleettii xiyyaati barsiisni. Obboleettii obboleettii xiyyaa. Xiyyaati. Ee. Obboleettii obboleettii Ani xiyyaa moo- obboleettii. Aa isiin firaate obboleettii obboleettii xiyyaati. Lakkii. An isin lachuutu bar ati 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 takka akkanaati kana ka maqaa dhiiraa balleessu jiru badi asii. An ammoo kufee jechuudha. Deem koftee kanaaf qopheesse.